ti fakkaata akka hayyuu amantii qorateetitti keessattuu warra ortodoksii kana sirritti beektu qorannaa keessan keessattis duriis akka ortodoksii keessa turtan quban qaba. Maaliif balaaleffatan? Oromoon maal qaba yoo mana amantii ofii bulchee afaan isaatiin waaqa kadhate? Maaliif isinitti fakkaata? Baay'ee gaariidha. Barreeffamoota baay'ee kaasuun hin danda'ama. Tokkoffaa sabni Oromoos hundi keenyas kan inni beeruu qabu maaliif kana godhani kan jedhu seenaanuma isaanii duraarraa isuma dur gochaa jiran itti fufanii jechuudha. Maal jechuu kooti? Bara dudduubaatti deebisa. Bara mooticha Tewodiroosi waaqatu na uumee gaallaa humna ajjeesee amansiisuudhaaf waaqayyotu na ergee jedheetu ajjeesaa ture Oromoo kaabaa. Mootichi Habashaa Yohaannisi warri Yohaannis Afaffaa jechuudha warri humnaan gaallaa amansiisuu qabnaa jedhanii Oromoo raayyaa Oromoo Walloo kanaa humnaan inni kaan cuubamuu qaba yoo cuubamu baattee jedhanii labsii boruu meeddaa jedhamu tokkotti dabarsanii achitti abuniin isa kana eebbisee jechuudha kan waldaa ortodoksii geggeessu. Nama baay'ee ajjeesanii inni sodaatee hin cuubamee inni dide musliima ta'ee inni kaan immoo biyya Sudaanitti baqate seenaa isaaniiti kun. Ammas Piroofeesar Laphiisoo Galleemoodha kan barreessan Tsaadiq Makuriyaadhaafaas wabii godhatanii kan barreessan tokkotu jira. Minilik itti fufee ajjeesee maalii maqaa waaqaatiin gaallaa kana ajjeesuun hin baay'ateetii amansiisuudhaaf ajjeesuun qabaa jedhee Yohaannis gaafannaan lakkii ajjeesuun sirriidha warri Muhammad isa hundaan ajjeesanii ajjeesnee dhumatu amantii ortodoksii kana fudhachiifnaa jedhan jechuudha. Maal jechuu kooti? Hundaan saba Oromoo cabsanii hundaan amansiisanii jechuudha. Maaliif kana godhan? Gaafa amansiisan Wallaggaan dhufaanii Wallagga keessatti bara 1920 keessa humnaan taabota itti kennaniitu bataskaana dhaabaa fuudhaa galanii baalabbaata humnaan kiristinnaa kaasisiisanii achumaan immoo warra afaan Amaariffaa haasa'an immoo warra akka naqamtee Kumsaa Morodaafaa Dajjaazmaach Gabre Egzaabiyeer jedhanii moggaasanii maqaa isaa jijjiiranii achumaan immoo qeesii ortodoksii immoo qaxaranii bataskaana sana dhaabanii achitti hojiis uumanii fi inni afaan Gi'iziitiin barsiisa uummanni hin beeku jechuudha. Kanaaf seenaadhuma saba Oromoo irratti yoo ilaallee kan isaan ittiin Oromoo cabsanii olaantummaa amaarummaa Oromoo irratti aadaa isaanii olaantummaa isaa kan karaa isaan ittiin gochaa turanii karaa bataskaana ortodoksii akka ta'e ifaadha jechuudha. Ragaa gahaatu jira. Fakkeenyaaf Dajjaazmaach Joutee humnaan itti kennan Joutee nama leeqaati fuudhi jedhanii amani jedhanii soomii waan akkasii godhanii humnaan dhiibbaa irraan gahan achumaan nama isaanii irra kaa'an. Kan isin dhimmu bataskaana yeroo dhaqanii dhaabanii rakkoon jiru waa'ee siisoodhaan yaadatti yoo ta'e sabni Oromoo hin beekaa lafi Oromoo irraa fuudhame lafi saba kibbaa irraa fuudhame harki tokko kan warra loltuu isaanii harki tokko kan warra bataskaanaa harki kaan immoo kan loltuu isaanii ta'eetu bakka sadiitti raatan siisoonni jedhamu sun jechuudha. Kanaaf warri qeesonni afaan Amaariffaa haasa'an Amaariffaa duwwaatu hin taane lafa Ixaanazuur jedhamu sana irraa horii Oromoo irraa sassaabbatu Oromoo immoo humnaan irraa kaasanii wanni godhu jechuudha. Ikonoomiik adivaanteejii qabu. Afaan Oromoo baruun qabanii afaanuma isa beekan Amaariffaadhaan barsiisu Gi'iziidhaan dhufanii dubbatu Oromoo gabbaruu qaba. Mindaaliin uumamaa fi akka kanatti ittiin ikonoomiik adivaanteejiis qabaachaa turanii jechuudha. Amma yoo afaan Oromootti barsiisuuf ka'anii afaan Oromootiin waldaan ortodoksii wanti taate rakkoo ikonoomiidhaas qabaachuuf deemu jechuudha. Yookiin rakkatanii afaan Oromoo baruu qabu qeesonni kun yookiin immoo hojii dhabuudhaaf deemu utuu kun hin ta'in
warra afaan saanitii fi economic advantage godhanii kennuun isa caalaa immoo politikaan immoo aadaa abashaa ittiin qorqalbii saba oromoodhaa kan ittiin cabsanii jechuudha. Abaarsa kana fakkeenyaaf sabni oromoo maaliif sodaata yeroo isaan abaaran maaliif sodaata kan na yaada dabaraa ili jiyyaasuu ittiin kuffise ceegeen tokkochi abbaye hin abaare loltuu hasinqu warra jedhaman jaalmeeliyaatti wal ga'an abaareetu achumaan isa jedhe sana na sodaatee deebi'e. Ammas jaarraa 21ffaa kana keessatti abaarsa kana sodaatee sabni oromoo afaan isaatii waaqeffachuu isicha gaafate kana dhiiseetu afaan amaareffaa fudhataa jedhaniitu wanni yaadu jechuudha. Dhiirri raafatinaa afaan amaaraa baruu qabuu jedhaniitu gara duriitti Itoophiyaa duriitti deebifnee afaan amaaraa duriitti deebifnee hunnaanii binnaatti jiru. Isa kanammoo mootummaa wajjin walii galanii waan hojjetanitti fakkaata. Kanaaf amaarummaa isaanii olaantummaa isaanii karaa isaan ittiin kanaan dura oromoo irratti dhiibbaa godhan karaa kana yoo jarri kun oromoon afaan isaatiin baree nama afaan isaatii isa barsiisu gaafate tokkoffaa waa'een aadaa isaanii rakkootti ta'a. Aadaa isaanii nama garbaraa irratti fe'uu hin danda'ani. Lammaffaa akkuma silayidha ikonoomikaali rakkoo guddaa argatu hojii dhabne jedhanii yaadu. Hojii dhabuun qaban garuu maala nama biyya Jarmanii keessa dhufeen afaan Jarmanii bareen ittiin biddeen nyaadha afaan Oromoo baranii ittiin biddeen hin nyaatani jarri sun. Luboonni sun jechuudha. Baay'ee gaariidha Dr. Bantii akka gaaritti sababii isaa nu kaaftee jirta. Dr. Yusuf asirratti wanni dabaltan hoo jiraate gaafii biraatitti odoon darbin dura. Qomaa wanni dabalan hin jirtu ta'a gaafii biraatti. Ayyee waan gaariidha. Egaan kan itti aanu immoo bakka lamatti baafnaamna. Tokko koreen kuni har'a deebii kennee jira. Hin abaaranii aangoo isinirraa kaafnerraa inuyyuu akka yakkamtootatitti abaaranii ibsa isaanii keessatti warra sinodosii kun jechuudha. Paappaasonni amaaraa kun. Koreen kun immoo ragaa walitti qabee dhugaa ofii uummataaf ibsee jira. Akka duubatti hin deebine kana sodaatee duubatti hin deebines akeekee jira. Koree kanaaf dhaamsa maal dhaamtuuf akka hayyuu amantii tokkootitti Dr. Yusuf? Dhaamsi an dhaamuuf dura tokkoffaa dura ifitti quufu namni yoo ifiif shakkee if sodaatee gargaruu hin danda'u. Lammata eegasii uummata fi harkaa qabaatu. Dhugaa kan ta'e kan uummanni kan keessii beeku. Yoo warri si bira dabree uummata kan ta'e kanatti gahuu danda'e siif rakkoo. Haalli kun yoo argamte lama keessaa tataatutti qajeela. Yoo isaan if ijaara isaanirraa akkanumatti dhiisaa nagaa kennaa fi if ijaara dalagadhaa waan keessa. Akka na fakkaattu Ortodoksiin Itoophiyaa qofaa miti addunyaa guutuu bakka hedduu jiru. Giriik jirti, Raashiyaa jirti, Serbiyaa jirti, biyya hedduu jiru. Biyyoota kana jala dhimbuun warri amma amaaraa kun ifi addasaa bilisaa. Ati baasuus jala si bulchi. Osoo wanni kun silaa mataa tokko ka ol aanu akka faatikaan tokko ka jala bulan qabaattee asillee jalaa bahuu dadhabuun maalasira. Ammoo isaanuu eega warra guddaa isaanii olii kaan jalatti buluu hin jiraanne asillee adda dhaabatu waan si dadhabsiisaan jiru. Yoo isaan kasanitti isin dirqan taate adda dhaabadha. Homaa waan isin dhaabadaan jiru. Rabbi sanii jedhee isinirraa yoo duraan kana waliin isin jaalate kanaan isin jiru. Yoo ammoo isaan walumaan jiraatuun gaarii mirga isinii kennanii lafti bariitee fi akka makalee dhaabatan sanii miti. Amma dukkana kee jiran silaan galleef jechuu akka nama goda keessaa bahee aalama quban qabne aalamarraa adda citaa jiruu haasawan. Silaa waan Oromoon gaafatte kana kanallee hayyamanii saba didiqqaa hundayyuu dafanii hayyamaniif akka isaan haqa qotoo isaan hin gaafanne sila. Kana muuxannoo godhatanii sila. Sila akka amantiitti aangoo xiqqoo takkaa fi hojii takkaa fi mallaqa tokko laaluu miti waa'ee amantii sanaa dura buusanii ilaaluu qaban sila otoo nama amantiitti himu taate. Tun amma maal nama agarsiifne? Amantii mataanaa hu'u isaanii dhimman. Siyaasaa biraa oofatu jiran siyaasaa gabrummaa madaa guddoo biyyi sana keessa jira. Dr. Bantiin irraa tuttuqee jira. Waan namni dubbatee fixuu danda'u miti madaan isaan uummata irra geessa. Namu hooqatee fixuu hin danda'u. Madaa tana nama yaadachiisna nagaan fuuldura deemna. Amma madaa kaasuu taate kullee. Madaa duraata waggaa dheeraa jirtu isaan
nama yaada chiifti hujina musno jitaa irtan ku duuba tana hukore tana wanjedu ifikufa umata ke san qabadda wa tokku ful duratti dugaa qabadda naran dalagina dugarra dabadda ugaate sene ful duratte ma nama tokko ne sodatina yo taate ifin arka ke netine dugaa argani naga an kaba janjiraata kahu batur rahu bil somtani haga sene kaba jaa sene dugudo tinjiraata woma ifikufa ful duratte ma idan sodan injir ayye guddo galatoma Dr. Yusuf kore kanaf Dr. Banti tamsa kami qabduf kore kanaf ittansemmo ummata tamsa in ken in ergina dura kore daf tamsa kami qabdu kore mana luboma oromia kana jechu ki gababa da tamsa jarakam wanti jarakaban kun wandu gada wan senada carra gari desanif sena ke setti wanguda hojetani walda orthodoxy tevis wangarinda kana isajal kaban kana amalumat itfufuka utu sodada komale amanti sodada jininde wantai walsa sodada ci yumonjo umata sani war umata amsa bodet kabda jene tindebia umata sani ijaru kab tajajilu kab akani isa cuubamu kabu akani cuubu kabu isa gorsa kab kennu fi barbaach su gorsu fi kabu oguma kenna waqay isini kenne ni ummata oromo afaan oromo tin tajajila aada oromo duda oromo isa gaggari ittifufu ama ofittifu datta isa foyyamu kabu mawalina sunne foyyessa ittindema beekumsa ga kabdu isa kana matito lubolu bi kasis balai fi nami basisa diaconi ni takle euta dese ni Mikael Mikael se suni sangku warra kasi kuni warra serat sera bi yechas oratta sera adunyas ilalatta mariatta wan serri isini kennu unduma serri bi yekesas kan isini kennu serri waqas kan isini kennu tokoyu dabarsitani enyutillatina mirga kesani ittifufa wasirida akka world council of churches it wanti sangafata wansiri wante lafi akuma Dr. Yusuf jedan kana ittidemani yetariyu yo didani office aniti erosar of danda ani walda kristiana ta ani walba kitte to buluma da wali wajin walda warra amu wajin jiran kana wajin de manisi mokasera biya ironi futa aje choda wanti gar branjo yo garu enikore filanno dirqama ibamani obari achu yo ibamani himbangaru tae walitararamani isa jalqaban fitan basu ummata sani ijaru ummata sani amanti sani barsifachu ittifufu qabu nusi sibran abanna waqayyo mo inni hundu ma caalu sibran abata waqayyo kadugat namadu ga qabu dirran abata one with god is the majority nemi tokoyu uga qabate waqaqabanna ni nomo kanaf uga gadi ni siran jerani wanjal kabdar ko wan sirri da ti kufan jerani naga dani mo hojjeda ummata ke santa jajila dammaksa jajjabesa akkan office bare amanti kana simmo kara sirri ti warana magoom situ warra maqaman titin nama gargar baftu nama jeetu nama bu agara garaf turra bilisa basa jeren zangorsa aye wangari kaftani galatoma anille kesu man kesan makana ratti wanan dabalu aka cufati tiojrate warkuni korenkuni yero hunde famurra tisikde hordo faturre korenkuni kore hakarat hundae hunde fame cubbu saba oromo tratti wagga ibba khantama ol kam amantin homana mangone amanti chakka amanti titrakko inqabu akka siyasatitti tifayyadamani dibba sena dibba ada dibba afani saba oromo tratti gocha turan kana irra debisuf qoluf saba ofi afan ofi tin tajajil lawje dan cubbu tokollen qabu kanaf korenkuni korecimaada nus korenkuni brajirra wan hejju je dudisane gata
afaan amaariffaa fi afaan gi'iziitiin saba oromoos ta'e sabaaf sablammoota maqaa hanxureessu fi han abaaru barreeffamoota hedduutu jira kana jijjiiru hojii guddaa isaan eeggataa kana qofaa miti akkuma beektan maqaan amantii kan itti lafa saaman ta'e biyya Itoophiyaa san keessatti yeroo adda addaa miidiyaa irratti akkuma arginu taabonni bakka adda addaatitti bahe xaballi bakka adda addaatitti bahe jedhanii kara haqan taane kanallee koreen kunuu yeroo adda addaa ibsaa ture qotee bulaarraa lafa saamutu jira kana nurraa dhaabsisan jenneeti abdii guddaarraa qabnaa koree kana cinaa dhaabannaa nus akka warra waaqeffannaa isaan wajjin jirraa in jechuu barbaadaa dhagaa kan itti aanummoo uummata keenya warra ortodoksiis ta'e warra amantii kiristaanaa hordofus ta'e waaqeffattootas ta'e warra amantii adda addaa qabu ta'e kan hin amanullee oo jiraate dhaamsa akkamii qabduuf akka hayyuu tokkootitti Dr. Yusuf isinirraa hin jalqabaa uummata oromootiin saba oromootiin koree kana cinaa akka dhaabbatuuf maal dhaamtuuf yookaan haala jiru kana akkamitti akka laal maal akka uummatarraa eegama dhaamsa keessan? Dhaamsi kiyya wanni ardaa amma deemaa jira kun qabsoo. Qabsoon kun ammoo yoo namni tokkummaan gurmuu walii ta'e malee hagoo tokkorratti yoo gadhiisan ba'aan isiin ulfaatti. Bu'aan isii ammoo nama hundaa fi ka amantii hunda qabu bu'aa irraa argata. Bu'aa akka inni argatu lafa ta'e nataa halkanii guyyaa maqaa amantiitu nurraa saamamaa jirtu bakka namni isaanii tokkollee amantii isaan jirre lafa ammaan argee dhufe qabanii lafa kiiloomeetirii hagam geetu qabanii akkasuma bira ta'an saama wanni kun martuu. Saamisi kun martuu yoo haqni kun deebi'e nurraa ka'a. Kana hundaa ofirraa kaasuu danda'uuf waan kana sirreessu nurra jira. Yoo bakka takka xuriin si gad dhimpiftee xurima tanaachii lafa haqaa ooluu miti bakka wanni kun xuriin tun irraa deemtu dhaqxeechiin ofirraa sirreessuu qabda. Bakki xuriin irraa deemtu bakka tana xurii tana ofirraa sirreessuu qabna akka jala kanatti hundi keenyaa nagaa argannee waliin jiraannuuf wanni jedhu duuba tokkummaa dhugarratti waliin dhaabatanii wal hubatanii. Osoo tokko miidhuu fi tokko loobuu fi tokko jibbuu hin ta'in ammoo dhugaa fi haqa fi barbaadatu. Sabummaa fi haa taatu, afaan fi haa taatu, haqa fi barbaadatuun gormuu uummanni kun bal'aan ammoo waliin dhaabatee waan kana gormuu ta'ee fi akka miidhaan bifa hedduu nurra waggaa hedduu gahaa turte sun karaa kanaan ammallee nuti hin deebine gormuu taanee walirraa haa qollu jedha. Tana qoluun ammoo hunda keenyaa hubuu haa taati. Guddoo ulfaadha Dr. Yusuf dhaamsa keessanii fi Dr. Bantii sagantaa keenya gara goolabaa deemaa jirraa. Uummata Oromootiif saba Oromootiif maal dhaamtu? Koree kana laalchisee sochii koreen kun godhu aggaammii saba Oromootirratti ta'u kana laalchisee dhaamsa akkamii qabdu uummata Oromoo kan amantii garaagaraa qabuuf? Baay'ee gaarii. Uummata Oromoo amantii garaagaraa kan qabu, kan musliimaa, kan kiristiyaanaa, kan waaqeffataa isaan akka amanutti gaafa dhalatan Oromoo ta'anii dhalatanii amantii kana booda fudhatan. Oromummaan isaanii waa hundaa dursuu qaba. Yoo Oromoof Oromummaan jiraate jiraachuu danda'u. Yoo biyyi Oromiyaa jiraattetu, Oromiyaa jedhamtu jiraattetu, biyya Oromiyaa keessa masgiidi jiraata. Beeka kana dhugaadha kun. Yoo biyyi Oromiyaa jedhamtu jiraattetu, bataskaanni jiraata. Yoo biyya Oromoo sanarra, yoo biyya Oromiyaa jedhamtu jiraattetu, galmi qaalluudhaa jiraata. Bee waan tokko gabaabaatti isinii kaasa. Sabni musliimaa Hararii waggaa yeraan dura lafa isaarraa biyya Ogaadeen Somaalee keessaa masgiida qaba, lafa qabu qaba. Achi ari'amee buqqa'ee lafa isaa sirraa fudhatameetu gara dhiyaatti gadhiidhame. Masgiidi isaa achitti hafe yoo na diigameera lafi isaas achitti hafe. Kanaaf uummanni Oromoo fageessee yaadu qaba. Gaafa masgiidi isaa diigamu iddoo tokko diigamu akkuma ka'ee dubbatu gaafa lafi masgiidi irraa fudhatamu sana irraa fudhatame caalaa dubbachuu qaba.
lafa sanarra masgida dhaabbata waan ta'e. Gaafa manni sagadaa gubatu utuu dubbachuu caalaa lafa mana sagadaa irratti ijaarratu sana gaafa irraa fudhatame caalaa dubbachuu qaba. Ittiin fufu mana caalaa, mana waaqeffannaa caalaa namatu caala. Gaafa mirgi Oromoo miidhamu, gaafa ilmaan Oromoo ajjeefamu, gaafa barattoonni Oromoo ajjeefaman argileera. Ati Islaama hin jenne, ati Kiristaana hin jenne, ati Pheenxeera hin jenne, ati eenyu hin jenne, Oromooruma ta'uu isaaniitiif ijoollee wallaaltuun biyya yuunivarsiitii garaagaraa keessatti akka bofaa qaxaqqatamanii ajjeefamanii jechuudha. Hin beenaa, hin yaadattu, annan beekaa warra muluu wangeel keessaa ijoollee yuunivarsiitiidhaan kan duutee jirti, Ortodoksii keessa jira, Musliima keessa baay'ee jira. Reefu fudhata. Gaafa sana wal bukkee dhaabbattanii gaafa inni Musliimaas inni maalis ta'u Oromoon ajjeefamu wal bira dhaabbachuu danda'uu qaba.